Faarfataa jaallatamaan waggoota 50 oliif Oromiyaa magaalaa Bulee Horaatii jalqabuun Itoophiyaa fi biyyoota ollaa Itoophiyaa naannee faarfataa fi tajaajilaa ture Alamaayyoo Gabramasqal kaleessa halkan boqochuun isaa ni yaadatama. Yeroo ammaa kana reenfi isaa hospitaala Hawaasaatii ka'uudhaan gara iddoo dhaloota isaa magaalaa Bulee Horaatti imalaa jira. Abbaan ijoollee 4 barsiifatee eebbisiifatee fi waggoota hedduuf baadiyyaa fi magaalota keessaa deemee wangeelaan tajaajilaa ture kun boqochuu isaatiin dura fayyummaan isaa gaarii akka turetu himama. Boqochuu faarfataa Alamaayyoo Gabramasqal ilaalchisee odeeffannoo haaraan ba'eera. Aleeksii amma kaleessa galgalaatti nama fayyaa guutuu qabu ture jedhama jira. Ofii maaltu uumame akkamitti hamma kana saatota gidduutti boqochuu danda'e deddeebii fi imala hospitaalatti taasisaa turee fi yeroo boqotuu eessatti maaltu akka uumame bal'inaanis biraan geenya. Odeessa keenya gaddaa gara biraatiin godina Shawaa Lixaa naannootti hidhattoonni lubbuu namoota nagaa 22 jumlaan duguuganiiru. Uummanni Oromoo hedduun ajjeechaa hidhattootaan namoota nagaa irratti raawwatame kana mormaniiru balaaleffataniiru. Ajjeechaan namoota nagaa 22 olii kun mata duree miidiyaa hawaasaas ta'eera. Ofii qaamonni namoota nagaa manattis alattis adamsanii ajjeesan kun hidhattoota warra kamii? Mootummaan hoo maal jedhee odeeffannoo dhugaa fi amanamaa qindeeffanneerraa nu waliin tura. Nagaa faraarri Waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti isinii dhufu ala tokko tokko nu ol kan jettu irra kaa'adhaa like share godhaa yaada keessan saanduqa yaada keessatti nu qoodaa kallattiin gara oduu keenyaa meetti wal wajjin dabarru. Viidiyoon kun namoota baay'ee biraa akka qaqqabu like gochuudhaan jalqaba. Malakanni inni dhumaa yommuu afuufamu battala libsuu ijaattiin geeddaramna. Malakanni hin afuufamaa warri du'an immoo bifa hin banneen du'aa hin kaafamu. Wanti hin bannee iddoo wanta badu kanaa, wanti hin duune iddoo wanta du'u kanaa bu'uutu irra jiraata. Qorontos isa duraa boqonnaa